Baraduri namichatu haadha warra lama qabature jedhama. Isheen tokko ijoollee lama qabdi, isheen biroon ammoo dhabduudha. Kanumaan osoo jiranii isheen dhabduun haadha ijoollee naafu eegalti. Gaaf tokko waliin gabaa osoo deemaa jiranii isheen dhabduun booda deebitee haaloo ishee ba'uuf manatti ol deebiti. Dhaqxee daa'imman wallaaloo sana lamaan garba guddaa tokko cinatti gatte. Sana booda manatti galtee waan jettu mala dha'u jalqabde. Waan abbaa warraa isheetti himtus qopheeffatteeti teesse. Haati ijoollee akkuma galteen daa'imman barbaaduu eegalte. Abbaa warraas manatti yeroo galu isheen dhabduu qofatu mana jira. Innis maal ijoolleen eessa dhaqan jedhee gaafata. Isheenis deebistee maal dubbatu hooda taane hojjette. Maaltu ta'e jedhee yeroo gaafatu haati ijoollee ishee nyaatte jettee deebistiifi. Maali kana maaltu natti fuudhe jirana maal godhudha jedhee gaafata. Haati warraa dhabduun kottuu anatu mala siifdhaa ittiin jetteen. Mala maali naaf malta gaafanne jedhu. Yeroo isheen galtu sa'a qalii gogaa jiidhaa itti dhuwisi dubartii dhala ishee nyaattu kanaan adabu jettee gorsite. Innis yaada kana fudhate sa'a qalee gogaa jiidhaa itti dhuwisuun akka isheen loon eegdu godhe. Haati ijoollee akkasitti utuu yakkiin yakkamte bara dheeraaf adaba kana fudhatte. Haa ta'u malee dubbiin akka dubartiin dhabduun sun yaaddee hin taane. Ijoollee isheen gatte sana utuu isaan galaanatti hin namin namni biraa argee fuudhee guddise. Erga isaan guddatanii booda namichi ofitti waamee isaan gorsuu barbaade. Isaanis tole abbaa maal nu gorsita jedhanii fuuldura isaa gadi quuphananii. Gorsi koo akka isin saree guddiftan qofa jedheeni. Isaanis yaada kanatti walii galanii saree guddifatanii. Takka turee ijoollee sareen keessan guddattee jedhee isaanis akka sareen isaanii guddattee bira dhaqanii itti himanii. Mee ta'a waan isinitti himaa jedhee yeroo kana ijoolleen maal jette abbaa kunoo dhufne jedhaniin. Kan isin baruu qabdan an abbaa keessan miti jedhee. Ijoolleenis sirbatanii abba nusi malee abbaa biraa qabnaa maal jedhanii gaafa gaafatan. Yeroo kana ani abbaa keessan miti garuu akka isin abbaa keessan bartan isinitti himuufan jira. Maaloo mee obsaan dhaggeeffadhaa jedhee dubbichi dalga itti gallaan ijoollee yaadaan dhiphatanii. Abbaan buddeenaa isaanii itti fufuun amma saree keessan fuudhaatii garba guddaa gamaa sana ce'aa mandara keessaa akka geessaniin maaloo adaraa jarana saree keenyatu beela'ee akaawwii nuuf kennaa jedhaa kadhadhaa jedheeniin. Yeroo jarri maal ijoollee sareen akaawwii nyaatti jedhan ammoo haati ilmoo nyaatti jedhaa deebisaafii jedhee gorse. Ijoolleenis yaada kana fudhatanii deemaniin saree isaanii fudhatanii garba guddicha ce'anii kadhachuu jalqabaniin. Adaraa jaranaa saree keenyatu beela'ee akaa'ii nuuf kennaa jedhanii iyyaniin. Jarris maal ijoollee sareen akaayii nyaatti jedhanii gaafatanii. Ijoolleenis maali haati ilmoo nyaatti jedhanii deebisanii. Ammas darbanii kadhaa isaanii itti fufanii utuu madeemanii nama abeeratti isaaniif olutti ba'aniif abbaa saree keenyatu nu jalaa beela'ee mee akaayii nuuf kennii jedhanii kadhatanii. Innis xiqqoo turee maal ijoollee koo sareen akaayii nyaatti jedhee gaafate. Isaanis maalaati ilmoo nyaatti jedhanii gaaffiin deebisaniifi. Innis eeyyee jedhee deebiseefi. Isaanis eessa iddoo isheen jirtu nutti himuu dandeessaa jedhanii gaafatanii. Asuma haati ilmoo ishee nyaatti jedhan sun akka isheen gogaa uffattee loon tiksituu abbaa warraa itti murteesseera jedhee deebiseefi. Ijoolleenis bakka isheen jirtu nu geessa jedhanii gaafannaan egaa amma isheef abbaa warraa ishee galanitti asuma turaa jedhee abboome. Isaanis taa'anii eegu jalqabanii utuu mataa'anii waliin haasa'anii namicha wajjin wal qorachuu jalqaban. Utuma isaan waliin haasa'a jiranii abbaa warraa galee ijoollee eessaa deemtu jedhee gaafate. Ijoolleenis saree keenyatu beelofnaan akaayii kadhachuuf dhufne jedhanii. Inni immoo deebisee maal ijoollee koo sareen akaawwii nyaatti jedhee gaafate. Abbaa maalii haati ilmoo nyaatti jennaan eeyyee kunoo anuma jalaayyuu ijoollee lama nyaattee jirti jedheeni. Ijoolleenis eessa jirti amma jedhanii gaafannaan kottaa dhaqeen isin agarsiisa ammayyuu kunoo laga tikaa jirti jedhee ijoollee fudhatee sokkee. Yeroo dhaqanii bira gahan haadha isaanii ta'uu baranii itti marmanii bo'anii. Abbaanis xiqqoo turee akka ijoollee isaa ta'e hubatee naasuudhaan fajajee afeem. Lagni laga bo'ichaa ta'e achiis akka haati warraa isheen dhabdu sun sobaan daba kana hojjette hubate.
Iba ishin geestistes tokko tokkoon haadha isaaniitti himeem. Ijoollee isaatiinis ifa manaaf godha ijoollee koo haadha keessan irratti daba hojjedheera. Jecha nadhittii kanaatu dhugaa natti fakkaate. Amma ammoo isheen sobaan haadha keessan yakkite dabaree ishee fudhachuuf jirti jedheem. Akkuma dubbatees galee gogaa loonii haadha ilmaaniirraa baasee isheetti uwwisee ba'ii dabaree keeloon tiksii dhugaan hin qallatti malee hin cittu jedhee haadha ijoollee waliin jiraachuu eegaleem. Maddi argannoo keenya kitaaba kooticha kota'ame jedhu kan beekan Gulummaa Irranaarraa kan arganne yoo ta'u, torban mata duree biraan hanga walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jennaam.